Assalamualaikum mena nari fadda iye sara gehe lammi fandir madda biyarra fagadu swasin dagadda ganama galgalan singagga fadda nagasini fawwa qeerro jajjabadda bakkuman jiru handu hasini kadda qaman fagadulleen bariyaadan dhihoodha yaa oromoo walloo jittuu saba bal'aa jabaadha alma walloo moonee mirgaan gallaa amaaraa hin bullu keenya sabni bal'aa nasrii harka rabbii guddaanuu kajeelaa injifannoon keenya jedha inshaallah oromoo lammii toomee akkam jirtanii hamtuu sinin argissa umaanamaanii jannata kadhaa fi kan wareegamanii na jalaa yaadinaa warri madoottanii obsaan irra darbaa waa takkan taatanii jabaadhu yaa qeerroo diina sodaatinii biyya abbaa keetii haala gaallaatinii tokkummaan jabaadhaa ni bilisoomtanii warri biyya alaa waan isaan jedhanii dhiisa dhiiraa miti waan jette dhalaanii yoo qawwee dhukkisuudhallee na dhowwanii qeerroo biraan dhaabba waan barbaachisuuni warra biyya alaa gubate garaanii dhiira dhadhoo miti hunduma isaanii dirmatanii dhufuuf kiimtii hin qabanii walloo fandirma dhaqillee isaan gulufee akkamiyaa walloo ilma keetu dhufee nagaa wal gaafachuun durirraa waan dhufee nageenyi hin jiru ture baada hafee ilmaan gojjaameedhaa nyaatee garaa quufee akkuma olee buluun ajaa'ibaan dhufe amaarri akkam jedhe meena dhageessisaa oromoon haa ka'uu jedhee walloo keessaa oromoon hin kaa'ate irra teessaa yaa warra hiyyaanne sanyii waraabessaa gochaaf jechi keessan hundinuu na jasaa waan jaraa haasa'uun hedduun hadheessaa qeerroo teenya faarseen afaan ommiyeessaa yaada maqaa guraadaa mudachi keessaa simbaan almaan walloo qeerroo na dhageessaa amaaraa ariyaa biyya walloo keessaa goddorii fi gojjaam karaa agarsiisa yaa oromoo walloo jabaadhu erga kaate mataa qaqqabannaan diinni nu tuffate mataa qaqqabatuun sodaatti fakkaate ilmaan naftenyaatii barana dhumate seenaa ilmaan walloo sii maaliif dagatte abbootii maggootaa ilmaan irraa dhaalte dhukaasa kilaashii ganamaan baratte jaarraa furguutu yoom diinaa gajjette kana anaa miti seenaatu dubbate Mi'aasaa deebinuu gama biyya keessaa maalummaa wallootan sinii mallatteessaa silaa quba qabdu torban kana keessaa feesbuukaan midiyaan kanuma odeessaa liyyuu haayiliituu ka'e walloo keessaa kaasee nama dhaaba gaaf guyyaa si ga'e liyyuu haayilii sun dhaqee dawwee gahee xiyyiitiin kilaashii mataarra wal gahe jarri dawwee bu'e akkan taane tahee nama meeqat du'e kan hafe nalbahee dhiigilmaan nafteenyaa booraa waliin gahee akka dawween jagnaa hundinuu dhagahee gaaf dawwee dhukkee baateenis dhagahee xiqqaa guddaan namaa achitti wal gahee yeroo isaan dhufan lolli qabbanaa'e Mi'aasaa deebinuu gama artummaati ijoolleen artummaadhaa jagna akka xiyyiitii kan sibiraan baatu daqiiqaa takkatti kan fuuldura maleen deebine duubatti isa kama ulqabnee kam qaqqabnaa miti ilmaan walloo dhiira guutumaan guututti haadha takka dhalaa sanyii warqituuti ibiddi dawweedhaa qaanqeeneessa bu'ee magaalaa hataayyii walakkama bu'ee magaalaan gubatee daaraa daakuu tahe qeerroo shanan jiillee nu gammachiisanii gamaa fi gamanaa walitti dirmatanii nafteenyaa almaan jinnii akkas godhuusaniin ardii bal'oo tana itti dhukkisanii yajii nama nyaattu golaa gayyaasanii gara fuulduraatii seenaa galmeessanii jabaadha yaa qeerroo siniin boona sabni lolli dheengaddaa kun kanaa yoom dhaabbate sabni amaaraadhaa hedduma dhumate ishiin kaara qorii amaarri waan taate ijoolleen warra qorii baasa itti baafte lakkaahee hin fixu meeqa lubbuu baafte nama meeqaatama jiraa boojihatte magaalaa qorirraa furseetti gashite dhiirri akka qorii takkaa yoom dhalatte lukkuun haadha kunnaan ofit gabaabsite teessan baranumaa amaara hubattee reeffa lafa ciisu walqixa awwaallatte silaa akkam taatu osoo guyyaa lamaa sadii walitti deebine titiisi kanniisa takkaan injifannee nuti akka kanniisaa tokkummaa jaarranne haqa keenyaaf lolla rabbitti hirkanne amaarri maajatee shallalee maraate oromoo loluudhaaf dhufe qawwee baatee qeerroo jafaa keessaa dhaabbachaa simate ilmaan oromoodhaan walitti iyyatee bitaa fi mirgarraa walitti dirmate aduun owwee jira lolli jammarante duubatti hin deebi'u qeereensi kutate akka hin deebine amaarri hubate haa baqannuu jedhe kan dhumne dhumate kanaaf inni goge matarayyaas gate oromoo walloodhaa seenaatti hojjette dachii bal'oo tana qaatee itti goote quufan maleen utaalan maleen cabanii baradhaa seenaa walloo akkas nama godhanii asitti dhaabbatti dhumti dubbii xiyyaa kan dhiiraa dubartii obboleeyyan kiyyaa warri biyya namaa jirtan akka kiyyaa qeerroo biyya keessaa gargaaruun wayyaa birriin naman bituu tana beekuu wayyaa nagayaan jiraadha hundi saba kiyyaa walloo raayyaa qobboo hanga oromiyaa assalaamu alaikum meenan ariifadhaa iyyeessaa dhagahee lammii fandirmadhaa biyyarraa fagaadhu